ummanni in gargaara. Hawaasni hawaasa ofii bira hin dhaabbata. Rakkoo miti. Dhimmi hawaasa ilaallata. Daazil maatar dhimma nama dhuunfate miti. Lammaffaa abdiin kuni hin gubatee gaafa inni gubate sanani maaltu maal ta'e maal irratti gubate gaafuma amma abaazarrifaanti ol fuutee taraa takka Makkaan geessitu taraa takka Madiinaa geessitu taraa takka Riyaadin geessitu san durarraa ani hordofuutti ture faallaa jarallee hin dubbanne jarallee faarsee hin beeku. Namni gizee jarjaru nama san jala bu'ee hordofa amala akkasii qabaan. Amma yoo ati jarjartee osomaa sitti hin dubbanne si jala bu'ee si hordofaan. Mee namootaan asirratti wal loluun kana laali. Gizee qabe qabaa turerra laali. Abbaa fedhee mee gaafa tana dura nama meeqa wal lole laali mee. Qabaa qabnaan qabaa Israa'el nama qaba. Kamaati jabaa jettuun kana kamaan fuudheetiin irra ba'u argite jechuudha. So ijoolleen tun akka malee jarjartii akka malee daawwaa himtii gamana fiidii gamas fiidii maaltu deemaa jira jedhee jala bu'aa ture. Otomaa kun kanaan jiru mucaan gubate. Intaluma gubatte tun ganda kamii gosa tamii barbaannee dhabame. Hafuurri isii dhabame. Intaluma zarii hin qabne taabditti zayitii danfiftee nayxee achi buute lisii jaartii aji kamaal ta'e miila bakar waanee tun ta'e kun tamii jedhee ammallee jala deemuu eegale. Waan hin hordofa waan wayii gowwaa miti beeytanii qalbii takkaan hin laaluwan. Ati har'a gara biraa irraa dhufteef goota kenna jedhee sin faarsuwan jala deeman waan sana gadhumaatitti ikkatta laallu. Kazaan gubatee heydariin kiyaasii Suudii dhaqee sa'aa 24 keessatti miliyoona 8 nu guurtanii galatoomaa jedhe. Guyyaa lammataa dhufee waadaa seentan malee birriin hin galle galchaa jedhe. Eegasii as deemee ammallee suuraa isin garsiifna abdii aman dubbiftan jedhanii akka fiilmii argitee dirhaamaa tokkotti aktaraa tokko godhanii gizee ol seenan nu garsiisuu didan. Bakka የሆነ ነገር አለው ጀሪ አማን ያ ሆርዶፊ ይእቲ ፉፍ ከዛንማ ማልጎሩ የገራን ዮ ያደተንተ ዮለንቱኒ አጀንዳ ወይ ይወዱፉ ዋይ ሪሳካኤ አካ እንደገተም ማል ሳንቆፋምቲ አካምቲ ነመ ጉበተ ለፋት ላልታን ጀሬት ንከኒ ሸኮታ ረብሱ ጅሮ ቦለሰኪያ ሰጋሌ ሁንደ ቀባው ሁንደ ዱበተን gaaf kan raayyaa manatti itti dhaqanii qabaniitiin isaa fi obboleessi maxxansiisan. Anillee guyyaa san maxxanse achirratti amma gaggaafachuu eegale karaa keessaa deeme. Mee dhiisi asli waan nu keessa jiru rabbuumtaa dubbatu isheen guutuun. Isheen guutuun. Dubbii tana saba hojjetan haga Ustaaz Raayyaa haga Ustaaz Ahmadiin Jabal sheeka feetan ka Itoophiyaan qabdutti dawwalaatiin gaafadhaa jedhe bar sheeka itti dhiyaatanitti. Dubbii sheekota afaan dhibde. Aboo baguma si qabaannee jedhaa jirti Oromaan guutuun biyya keessa obboleessa kiyya maal ittiin hafa miti maal uummata Arsiitii miti uummanni Arsii Harargeen bira dhaabata Walloo bira dhaabata Jimma bira dhaabata Wallaggi bira dhaabata Arsiin kutaa Oromoon kutaa tokko bira dhaabata bira dhaabatu baatan ofii qamadii qaba wal gargaara takka gandaatittu dhazin marar waa'een Arsii sirakkisiin ofiyyuu wal gargaara Arsiin akka gandaatitti loo fudhatan sirakkisiin ka Arsii. Amma yukuno sono asirraan guurin iyyuu harcee kumtaala kuma 40 kuma 400 balee gasgaar jira gadi geessu milishaan dhoggite ka guuramee lafa jiru jira ganaa jechuudha. Kazaan anamma furmaata dhabee jennaani nama baankii keessanatti dhiyaatu barbaadadhee manaajara mee akkaawuntii kana isteetimentii isaan baasaa jedheen. Amma namni sun wanni akkana abbaa duba isteetimentii nama baasuuf wanjala. Gaafa Juun 18 jechuun baasisiisan jala jira. Obseetuma taa'anii bakka waan kana hin dhiisaa jedhee dhiisuu dadhabe beektaa coggaaraan kiyya sisiidha. Amma
haasofni isaa sadi ta'e mana tokkotti miliyoona 7 hanqate jedhe mana tokkotti miliyoona 5 hanqate mana tokkotti miliyoona 4 ana biratti miliyoona 4 hanqate naan jedhe moo 5 hanqate jedhe kalee Somaayyoo innu miliyoona 5 hanqate naan jedhe anaanu eegasi ana mugizee inni akkas naan jedhe illee uf biraa qabu kazaan yaa obboleessa kiyya jedheen hayyee anuu si gargaarsisa waan duraan guurameefi waan si hanqate baankii isteetimentii keenaa fidii jedhe na dhukkuba jedhee lole gastirra seene zayitii ka itti naqa jaartii isaati malee anaa miti wanni inni na loluuf hin jiru jidduu kanatti amma hayyee kaa'ee inni lolee gadi nu taalle achumaan bakka gaafa guyyaa baheetiif maqaa isaa irraa muree bakka birrii qofa dura afaaniin dubbadhee uummanni sobde naan jennaan miira keessa galee dura agarsiisuu redhu itti agarsiise. Anamma kaayyoon kiyya tokkoof tokko qofa kaayyoon kiyya akka jiruun Oromoon guutuun gara isaa haa goru Amaarri illee haa goru uummanni Itoophiyaa addunyaan guutuun kaayyoon kiyya tokkoof tokko qofa maqaa amantiitiin daldalamuu hin qabu. Lakki hin sobaa daldalaa miti yoo jettan immootu isteetimentii baaftanii na sobsiisu mana yaalaa dhayxanii ispoonsara yoo manni yaalaa irraan ta'in miliyoona gaafatame 3% jechuun manni yaalaa 500,000 Sheekh Jamaal Aliyyi kenneef sanuyyuu guutuu waan fudhatanitti hin fakkaatu na sobsiisu riifarii jedhame immootu Turkii dhaqee qodaa haarawaa yoo tolchisiifadhe meeqa fixaadha malee riifar illee yoo jiraate na sobsiisu amma ragaa waa sadiin kana tokko manni yaalaa abdii ispoonsara ta'e moo hin dhuguma abdii miliyoona kafalee yaalame lama riifariin barraa'esuuni Turkii dhaqee qodaa haarawaa yoo gaxxamadhe meeqadha moo qabatamatti 55,000 gaafatame yoo sunuu qabatama ta'e qabatamaa miti siin jira lama ta'e riifarichi illee qabatamaa miti hin gaafadhe amma anumatuyyuu Kadir yoo Qatar dhufe fiizaan meeqaa jedhee si gaafadhe malee 500,000 naan jette malee fiizaa dalaydee naan ergine birrii siin kafalle jechuudha gaafidha malee hin barroofne masigalami question and the answer no kana hundaayyuu miti amma lafti bariite sa'a 3 walakkaa akka Itoophiyaatti namni tokko nama tokko fudhatee dhaqee isteetimentii baasee gaffiduudha ansobuudha as keessa hinaaffan hin jiru dhimma arsiin ilaallatu kalee ajandaan kawallootiif kan mucaa bareedaa kichuu harka kennateetiin foolis xaabiyaa baasanii ajjeesan santu ture dhimmi nama dhuunfatiif dhimmi uummata bal'aa waliin qabatu hawaasa bal'aa waliin qabatu sigalee anka jedhaa jiru amantii dawoo godhatanii intala muslimaa hiisisanii ofii muslima qulqulluu abbaa amantii tayanii hawaasnummaan kenna hawaasni muslimaa kun ajaa'ibaati bar muslim akul muslimiin eega jiraatte obboleettii teena ta dogoggorteetiin zayitii itti naqxatarallee baasanii walitti araarsanii muslimni guyyaa sadirra waliin hin oodu kasin jedhaaruwan waliin hin oodu isillee baasanii nikaya addaan hiikanit isa yaalatan amantiin muslimaa mootuu dhalaa biraatti irratti dhalaa biraa kora